Walaloo Yaa Biyya Arabaa. Yaa biyya Arabaa kan beekusa himu, biyya garaa bal'aa sammuu isaatiin soomu. Maagneetii qabdaa kan ittiin harkiftu, takkaa nama qabnaan gad nama lakkistu. Sossobdee tursiifta akka waan toltuu fi lubbuu keessaa baaftee reefa san erguufi. Rakkoo namaan beektu jiruun biyya ormaa meeqatu osoo iyyuu qaqqalama morma. Lubbuun gumaa dhabdee foon allaattiin nyaata. Badii maal dalagnee nutti dabdee laata? Lafti ishee jabaattuu dhagaan maarigamte, namni ishees wallaaltuu kan beekumsaan doomte, lubbuu baatee lubbuu baasa, foon uffatee foon gidirsa. Yaa biyya Arabaa, yaa biyya of jaallattuu, dhalli biyya biraa namatti hin fakkaatu. Dhala namaa kana sareetti ilaalu, harki waaqaa tokko namuu wal hin caalu. Maqaa kiyya dhugaa beektee na hin waamtu, akka barbaaddetti kan natti moggaaftu. Maqaa danuu keessaa kaddaamaaf shakkaala, ija jibbaa malee hin beekan jaalala. Hojiin isin dhumu ganamaa galgala. أجن شي باي مكنسي قسل روحي اطلعي اطلعي انزلي اشتغلي يلا يلا تقوف ترتم ولا akkasi gaafinoo warri madda gaazii kan isaanii roobe ni tiifanuufisi. Kanaaf abdiin kun nu jajjabaachuu qabna. Yeroo xiqqoof malee sabni keenya gamna. Qabeenya isheef jecha waa gubbaa irratti hafti, gaafa guyyaan geesse duutee biyyee taati. Gaafa sana walqixa dhalli namaa martuu, haati qabeenyatis hiyyeessan dabartu. Kanaaf yaa obbolaa, ol jechuu dadhabne kan deemnu okkolaa. Osuma obsuma qabaadhaa, ni darba martinuu, koottaa yaa saba koo biyyatti walaa arginu. Garuu dhugaa qabna. Biyyarraa baqanne erga biyyarratti boqonnaan arganne, silaa gadi baanee nagaan hin deebine, filannoo dhadhabnee karanatti fiigne, biyyaaf biyyee teenyas alagaatti dhiisne. Dubbiin wal fakkaatteem alaa fi manatti, biyyattis yoo galle garbichum ormaati. Kana dhukkubsannee ciniinsurra jirra, amma dahuuf kaane tibba kanarra. Qopheessituun walaloo.